አግኝቻው ብዙ ችግር ነበር። ያ ችግርን እንዴት ነው እስቲ የሚያስታውሱት? ምንስ ይላሉ እዛ ላይ? አስተያየት እንግዲህ እርስዎ አስተያየት በጣም ወሳኝ ነው። ስንት ብላ ለምን አልጠየቅሽም ብሎ ራሱ እስካሁን ዱበት ስኒን ደቢሳ ሳስታውሱ በጣም መጥፎ ነገር ነው። ከነዱራ ነምቺ ኩን ኢፈማ ስኒን ጀዴ ዋን በለሴ አመኔ ሚዲያን ረት ዱበት yoo jiraates natti himtasman ጋፍኪያ ተፈናቅሏል። ሰዎች ምንስ ይላሉ እዛ ላይ? አስተያየት እንግዲህ እርስዎ አስተያየት በጣም ወሳኝ ነው። እዚህ ጋር ምንድን ነው ለምን አልጠየቅሽም? እስካሁን በእውነት ሳስታውሱ በጣም መጥፎ ነገር ነው። በወቅቱ በነበረው ፖለቲካ ምክንያት የተፈጠረ ችግር ነው። ምክንያቱም ደግሞ ኮልፋን ቀባፉ ለኪያራ አይዶን ነው ሙላታን ድረስ ሪጅቱ ምክንያት ተፈናቅሏል። ሰዎች ከቀያቸው ተፈናቅሏል። በኔ ጊዜ በኔ ስልጣን ዘመን ኦሮሞ ከቤታቸው ተፈናቅሏል፣ ከቀያቸው ተፈናቅሏል። ከፍተኛ ችግር ውስጥ ገብቷል። አሁን ይሄ ነገር በጣም ያመኛል። ገለቶሚ አማ ገለቶሚ አርጊዬ በቃ ይሄው አፊት አልነበረበትም ሆኗል ግን። ስለዚህ ከዚህ በፊት ተናግራለሁ በስልጣን ላይ ያለሁት። አሁን የጠየቅሽኝ ጥያቄ የተፈናቀሉ ኦሮሞ በተመለከተ ይቅርታ ብያለሁ ከዚህ በፊት ማለት ነው። አሁንም እደግማለሁ ማለት ነው። ምክንያቱም እኔ በስልጣን ጊዜ ርዕሰ መስተዳድር ያለሁት የተፈጠረ ነገር ስለሆነ ይቅርታ ከማለት ውጭ ሌላ ነገር ሌላ ማለት ያለ አይመስለኝም። ምክንያት መደርደር ይሄ ነበረ ሳይሆን እንደ ሲስተም ቢሆን እንደግለሰቡ ምክንያት መደረግ እሺ ኮልፋን ግን ነው ተካውኖች ነን ያ ወኖ ሪፖርት ነጎቻ ጅማ ፈካቴ አማንኪያ ዳና ኔሮ ቆጠራና ከንዲ እሺ ኦይ ታዴ ኦኬ ገለቶሚ መሲ አይ ገለቶሚ ታዴ ሲከኒና ነምኒ ወልዱራ ዱባ ጅራ ሁንዲ ኬኛዩ ዮ ወልጫልቺሱ ዳፍ ነማ ወኖን ጀኑ ፕሊዝ ያዳ ቶኒን ጅሩ ኩኒ አማ kana akkata itti Rashidan teenya hubatte namni hedduun akkasitti hubachuu danda'a. Ammoo ishiin azirti waan ishiin gaafatte illee jira. Innis waan jedhe jira. Kanaan dura namni kun miidiyaa irratti as bahee dhiifama gaafatee beeka. Namni miidiyaa kanattuu as bahee hiikamuudhuma isaayyuu namoonni quba qabdan jirtu. Yoo jira yoo quba hin qabaanne as baasuun ishii galatamoo yakka kan jedhuuf akka Rashidan amma poointii ishiin kennu fuula ifaadhaan gaafatte kolfaa gaafattee kan jedhu. So waan akkasirratti fokus goone haasofnu ishiin immoo lakkii sababii kanaa otoo hin taane waan soof umar fudhadhee fi rakkoon irratti uumame maqaa soof umarii no garasitti geessin ilaal atillee na hubadhu namoota aynata sadiitu jiraan siin jedhe sababiin inni amma na Rashidaa kun tokkodha dhugaa fi quuqama qabduuf itti dhagahameeti yoo na lolteesi yoo na irratti duulteesi sirriidha. Lammaffaa immoo niitiin kun maalumaaf mul'atti nu caaltee argeetti guddaa qabdi warra jedhantu jira. Sadaffaa immoo maqamti kun ishiif hin malu warra jedhantu jiraan siin jedhe sababa kanaanin kaase ni gale miti malee sababa Soof Umarii qofaa miti sababoota baay'een kaase namoota dhuguma quuqamanii maalumaaf namicha kan interview goote masi otoo si jaalannu otoo maal jennu warra naan jedhan warra natti bilbilanii na dhukkubaa bule jedhanii fini dhiifaman gaafadhaan jedhe jalqaba kan hin dhufe malee sababa interview isaa maaliif zirziri keessa seenuuf miti garuu namoota na balleessuuf yuutuubicha cufuuf miidicha irratti maal gochuuf yoo jedhan it's okay go ahead itti deemaa jabaadhaa please maaloo boqonnaa naa kennaa cufaa jechuun barbaadan kanaan miti jireenyi koo kanarraa ani itti dabaleen jiraachisaa jira malee kana miti jireenyi koo YouTube irraa maallaqa argamuun mitian yoo Oromoo kana bakka itti hafuura baafatan bakka itti interview kennan bakka immoo namoonni yaada garaagaraa qaban jiraatan jedhee waan hin baneef malee irraa birriitiin jiraachuuf waa irraa argachuuf miti. Aartii Oromoo keessattis haa ta'u amma wayya malee sanuummoo karaa wayitiin yoo argatteef malee miidiyaa Oromoo keessatti miidiyaa kumaatamatu banamee cufame maallaqa guddaa barbaachisa irraa baankii liqeeffadheen bane. Yoo bantanii yoo cuftani immoo maaloo jabaadhaa cufaatii na boqachiisa hojii biraa hojjetadheeni jiraadhaa jechaan jira malee sababa kana hubattaniirtanii si hubanne amma si hubanne Mubaarak Baalee mee gurbaan kun maraata dhalleeti mee yaada kee waan qabdu yoo jiraate yaada kee kenniiti namoota irraallee akkasumatti yaada fuudhi masarat hunda keessanuu yeroo tokko dhiifam Oromoo dhiifam dhagaa wanni bakka kanatti dhufneefi wanni isin hubachuu qabda rakkoo keenya furachuudhaaf
diina nu muummatee nu nyaachuu deemu irratti qabdee ana kennuu otoo hin taane Rashiidaa kennuu otoo hin taane akkamitti wanni kun beektee wal hubachuu dandeenyadha. Gaaffin kiyya guddaan kan namoonni masarratti irraa gaaffii qabda yoo jiraatan wanni sin gaafatu abdii illee bifa kanaan gaafachuu hin qabdu warri jettanii ragaa qabna kana dhiyeessinee gaaffii kana irraa dhiyeessitee irraa dhiifte warri jettan kana qofa akkasiin addaan baaftanii barbaada. Tokko kan biraa ammoo kan isin himattu immoo isa dhimma san duubatti deebinee ilaaluu dandeenya. Yoo ogummaa kana hin qabaatin yoo micayyoon kun loogii abdii ileedhaa goote akka Oromootitti teenyee murteessuu waan dandeenyu. Lakkii akka miidiyaa tokkotti immoo dhiyeessuudhaaf sirriidha. Kanatu hir'ate warri jettanis yaada poointii mataa keessanii kaadha. Amma atakaaroo miti masarratti yeroo nuti deebii qabdaa yeroo siin jedhe deebii deebistaa daqiiqaa Mubaarak baalee jirta. Jira. Daqiiqaa qabiiti namni gaafa daqiiqaa isaa fixate irraa gadi nu buusi yookaan immoo wanna nu godhi mooditara siifan kenna. Okay, dhiifama wajjin galaana. Amma jalqaba irratti wanti jalqabame dhimma abdii illee dhiyeessuuti. Garuu amma ajandaanis jijjiiramaa jira waan ta'eef ajandaan waan jijjiiramaa jiru Abdalaa dhaggeeffatu. Ishiin himatte waan ishiin himatte dhaggeeffatu. Ani abdii illee dhiyeessuu fi miti wanni narratti duulameef maqaa Soof Umar fudhattee ishiinii tuulama baale miti jedhanii na duulanii sagaleen qabaa jette. Kanaafuu warri waan kana dubbachaa jirus argaa jirra miidiyaa irra ija qabna gurra qabna. Miidiyaa kana hin argitan yoo nuun jettan an ijan qabanan argaa namni akkas naan jechuu danda'u hin jiru. Okay, dhiifama gaasha asirratti anamma dhiyaacha kanaatiin hin seenne jalqaba irratti yaada keessatti fakkeenyaaf duula yuutuubii an sabiskiraayib godhuu irratti baname nan tokkoffaa irratti viidiyoo dalaga'an waa'ee sanii dubbanne nama siin fakkeenyaaf yookiin argine ta'a sii galee anamma duula isii irra baname san tokkoffaa irratti ijoollee san durallee ka dhaabbatee poosti godhe ammallee seentanii ilaaluu dandeettan tiktook irrallee feesbuuk irrallee jira waan ta'eef. Maalifi anama gaafiin kiyya tokkochi waa'ee abdii illee irratti malee dhimma amma deemu kan irratti Abdallah adamma gaafattee seenuu baaftee gaariidha jedhee yaada akka wannaati jechuudha. Kanaaf san qofa irratti xiyyeeffannee waa'ee saniif irratti qofa osoo haasa'amee jechuu barbaadeeti malee dhiisallee miti. Okay, galatoomii Abdallah amma dubbatina Mubaarak namni daqiiqaa lama gaafa guute miyuutii irra nu keessa ofii keetiifis daqiiqaa kee qabattee wannoo jetta waan gaafattu gaafatta. Rashiidaa waan tokko waan akka nama tokkootti akka nama guddaatti waan haasa'u. Ati waan beektee lafa Harargee sanii ijoollee buqqaate sanillee nan beeka jettee lafa sanillee dhaqeette wanni Rashiidaan as baasuun ishii sababii eegumsa si keessatti dhumu. Maalidha abdii illee loogii gootee moo abdii illee maas baasteedha moo abdii illee sababa inni as bahee madaa Oromootti ka'ee kanaafiyyuu namichi kun akkanumatti taa'uu qabaa kabajamee eeggamee taa'uu qabaa biyya fedheerra marmaaruu qabaa maali inni gaaffiin kee buletiti wanni ishii si quuqe seeran dubbadhuuti ishiin kun as teessee nu adeemsistu. Duraan dursee interruptiin an godhina ogunin isin gaafadhu waan ogunin ani jechoota kiyya joo. Ani takko kaduraa kan hin beeksisuu fedhu Oromoota dhaggeeffachuu jiruu fi warra agartee asin durallee dhaggeeffataa tureef. Gaafii fi deebisaa abbaan fedhee yoonii fi gaazexeessaa tahee ni godha. Garuu dhalataa nama uummata dhumeessanii tahee akkaataan itti dubbistu qaamni kee maal ja'a faranjii maal ja'a seete. Body language speaks louder than voice ja. Sympathy ati qabdu. Gaddi ati keessaa mul'achaa isa dubbistuufi. Akkaataan ati achirra teessee isa haasessitu kan gocharra nama dhukkubsu. Nama waa beekuufi. It's okay. Interview godhuun bareedaadha. Abbaa feetee yoo goote. Chaansii akkasii argattee namoota adda addaa dhiheessuun fuuldura isii deemsisa akka gaazexeessituutitti. Garuu ani dhalattuu Harargeeti jiran. Ijoolleen teenya tabaalee dhalattuu baaleeti. Nuti walitti Oromoo madaan keenya madaa isiiti. An utuun chaansii san harkadhee interview godhee akka isii sanitti namoota ati wanna goote sanirraa akkamtu sitti dhagahama hin jiru.
Na dhukkuba. Kana rakkinni isiidha. Malee maa dhiyeessite namni je'een hin jiru. Oromoonni guutuu maa dhiyeessite ka je'een hin jiru. Abdiilee ka jaalatu hin jiru nuti. Isiitu intala teenya malee abdiileen nuuf intala dhiiga keenya miti. Diina keenya. Nuti binni mililiki. Kanarraan wanna adda baafnuuf hin jiru. Garuu chaansiin ani mililikitti gatteessisee haasessu hin qabaadhe. My goodness. Booyaatiin gaafadhaa. Especially yogguu buqqeensa gaafadhu. Seeqaa gaafatte intalti. Kokkoflaa nagaan dhiheessaa gaafatte. So, amma waan isiin duubarraa natti duulaniif asirraa natti duulan jettee walitti itichitu kana Oromoonni keenya akka wal dhawu godhuun feesisaadhaa miti. Let us talk only abdiilee waan isaatirraa dubbattee irraa gabboo qabdi. Maali hawaasa waliin dha'uun ammallee deebi'anii. Tuulamarraa yoo dhufte bar tuulamni nuti lafee teenya ta duudaatii bar. Maal jechuu? Ijoollee baaleetiif illee akkasuma. Addaan nun baasinaa. Hogguu chaansii harkattan. Boombii darbitanii nu keessaan bayinaa. Kana kaniin jiru. Okay, galatoon. Okay, daqiiqaa kee lamaan fixxee jirta obboleettii teenya gaaffiin kee poointii. Asumarratti hin deebisaa fi viidiyoo sirreessee jira. Viidiyoo isheen kokkolfaa softi jettee bakka gaaffii sanaa sirreessee jira. Nan banaa siniif hin banaa ilaaltu. Okay, qoyimee siin guddisa. Akkamitti Mubaarak na gargaari midhaan guddisa. Mubaarak. Aboo na gargaari siin jedhe maa na gargaartu ati? Walitti qabadhaati yoo dhukkubni kun nama hiikuu takka ta'e. Masaratiin naa guddisi. Na dhagaye yoo gaaffii keenya hundinuu dhayinaa takka ta'e. No, dhaabbumasi. Ati amma dubbattee miira. Galaanaa dhagaye galaanaa. Oomsika. Ani dubbachuuf hin deemu. Akka ati beetutti miti kan deemu. Ati akka namni fedhutti akka feenetti haasofnaa jette ofii keeti akka feetetti haasoftaa akka nuti feenutti deemi namaan hin jedhinatis. Mirga namaa kabajatis. Akka ofii keeti beektu akka feetetti haasofte kanaaf waan kana immoo halaalluu as baasnee halaalluu jechaa jirra. Mubaarak galatoon. Rashida baay'ee si galateeffadha. Ati namoota ani amma wantoota amma duratti kaasisan ati waan hin dhageenyeef malee. Mubaarakitti taanee Saaradhaa Saaratti taanee eenyu afmiyeedha. Afmiyeedha achi taaddeen itti fufa. Mee itti fufi. Akkasumatti waan rakkoo jiru. Dursa yaada kiyya eegaluun duratti masii gaafii takkatti gaafachuu barbaada. Miidiyaa soomarii gaafa bantuu maqaa kana mootummaatu sii kenne moo ufii keetii moggaafatte waan jedhu gaafachuu barbaada gabaabamatti aanaa deebistu. Ani mootummaan naa kennes hin jiru bakka dhaloota kootiiti lafa seena qabeessaati iddoo turistiiti namoonni baay'een isa barani miidiyaan kunis adada guddateen soofumar maali kan jedhu namoonni baay'ee gaafataa jiru yaadannoon isaa immoo biyya kootiif taa jedheen moggaafadha. Galatoom maaliif bakkee garagaraatitti maqaa soofumar jedhu kana mootummaa walii galaniiti sababa aspaaltii fi wantoonni garagaraatitti ijaaramaa jiruuf waan bilchiginnaa deeggartuuf mootummaa kennee fi waan akkanaa sanii jinni waan waasan waan dhaga'ee fi galatoom maqaa abbaan fedhe urjii moggaafatee laga moggaafatee odaa moggaafatee lukkuu moggaafatee sangaa moggaafatee abbaan waan isatti tole. Ganda ofii keessaa biyya ofii keessaa nama bar biyya Arabaa ta'ee Teeksasii fi Daalaat moggaafatee chaanaa garagaraa sochoofatutu jira. Abbaan waan isatti tole waan isa gammachiise fudhatee ittiin deemachaadha. Kanaaf soofumariin fudhattee YouTube irratti gootee hedduun namaa achi jalatti maqaa soofumar arguunu tokkoffaa baaleen beeksisuudha galatoome ulfaadhu. Sunachitti gara Mubaarak si dabaluuf ani amma dhiyeenya kana waggaa afurii miti bar kan inni yuutuubicha akkuma banani soofumar yuutuub jedha bar soofumar otoo waan hojii baalee otoon dhagahamin dura baname bar kan ammoo Jawaar mucaan entertainmentii hojjetu sirba hojjetu hin beeku bar sirboota irratti fe'amaa ture bar waggaatti baname irraa kaasee maqaan isaan jira bar laaluu danda'anii. Laani qabxiin kiyya mootummaa sii kenne moo ofii moggaafattee waan jedhu qofa addaan baafachuuf malee Minilikiin keessa Haile Sillaasee keessa Dargii keessa TPLFin keessa bilchiginnaa keessa moggaafattee sun dantaa kennaa miti anan ilaallatu uummata Baalee sin ilaallatu maqaa feete akka feete moggaafattee irratti hojjechuu dandeetta
ani Mubaarak Baalee ka jedhee moggaafadde ani Mubaarakii dhalataa Baalee waan ta'eef Baaleen itti dabale YouTubein kiyya mootii Baalee jedha ture duraan amman dhiise malee so namni waan fedhe moggaafa anuu sadarkaa mootiitti uf kaa'e mootii Baalee jedhee sigalee namni waan fedhe moggaafata gara yaada kennaatitti deebina dura dursoo namoonni ilaalcha addaa qaban ilaalchi addaa namoonni qaban maalinni akka ani haasa'utti akka ani yaadetti namni haa yaadu namni haa dubbatu warri jedhu keessattuu Oromoo keessatti parsantiin 60 fi 65 ol paartii an deeggarii paartii an jaaladhu akka haasa'utti haasa'ii mata duree an fedherraa dubbadhu warni jedhu wallaalummaan ka wal qabate hedduun nama kennaa akkasitti deema kun ammoo hin ta'u masiin ana ta'uu hin dandeettu ani masii ta'uu hin danda'u galaanaan waan hojjechuu barbaade tokko akka ofii danda'utti akka ofii beekutti akka isatti fakkaatetti hojjeta malee akka masiin beeytutti yookaan akka Aburashiidaan beeytutti miti namuu taayilantii mataa isaa danda'e qaba diraamaa dalaguudhaaf diraamaa keessatti namni hundi bakka boo'ichaatti ramadamu nama boo'ichaan tolutu jira nama dafee miira keessa galee wayita diraamaa dalagu boo'utu jira nama ammoo kolfutu jira nama bakka kolfaatti ramadamutu jira gaafa kana wayita aktiivi akshinii keessa seenamu namni kun bakka kana madaala jedhameeti bakka san kaayama malee dirqamaan boo'i jedhanii barbaree ijatti naqanii yookaan ammoo dirqamaan kolfi jedhanii qunxuuxanii yookaan qirqirsaniiti miti namuu taayilantii mataa isaa wal fakkaatu karaktera isaa wal fakkaatu kennamee fi diraamaa hojjetachaa gaazexeessonnis akkasuma gaazexeessaa muddee xaxee gaafii cinqaa nama gaafatutu jira gaazexeessaa kolfaa tabsiisaa akka namni bishaan fudhate hoomacha qabata jedhan san nama taphachiisaa qiletti nama darbu jira lakki dirqama lolaa booyaa akka mucattii deengadda jawaarii fi maalii cinqitee akkasitti ol tatte san masiin isii ta'uu hin dandeettu kennamni intaloo sanii lolaa nama sodaachisaa nama gaafachuudha kennamni masiin qabdu ammoo taphataa kolfaa qirqirsaa nama keessaa dubbii guuruudha tan achitti naa qabattan namuu karaktera mataa isaa akka itti deemu akka itti hojjetu qabachaa akkanatti naa hojjedhu jettee nama dirquu abadan hin dandeettu godhuus hin dandeettu yoo akkasi Galatoomii Mubaarak namni siiloo kenaan jechaa jiru please gabaabsiti waan godhe yaada kee achumarraan ofuma keetti geggeesse ani yoon dubbadhe loogii godhe naan jedhu waan ta'eef loogii osoo hin taane namni yoo yaada qabaate reefu itti Aburashiidaan dubbattu daqiiqaa 4 dubbattee yaada gaariirra jirti jennee itti cal'ifne namni yaada borcaa fi yaada walqixxaataa dubbannaan daqiiqaa 5 illee dubbatu 10 illee dubbatu callisuu qabda abbaan nutti dheerate jedhu xirrig jedhee adeemu cinqaa namaa qabda dubbii hiina namni jedhu taa'ee taraa isaa eeggatee oseenee dubbatu daqiiqaa takkana kennite maal dubbadhee bu'an ande mana barannaa yoo barbaachisaa ta'e deemnee nullee haasofna so namni akka kiyyatti naa hojjedhu jechuu hin danda'u kan achitti dhaabna inni biraa nama kana abdii ilee kana kan yakka dalage Harargee qofarratti miti Oromoo guuturratti madaa qabnan hundi kenna waan nu dhukkubsutu jira sila akka irraa dubbannutu jira dubbii kana ammoo mootummaa torkaa qaba mootummaan fuudhee hidhee waggaa 6 adabee sanbooda baasee Finfinnee keessatti mana leekjararii ta'e keessa jiruu isaa jiruu ajaa'ibaa jiraataa jira hidhamuu fi hidhamuu dhabuu isaatu namni beeku hin jiru Oromoon irra caalaan hidhaa bayuu fi bayuu hidhaa jiraachuu isaatu namni beeku hin jiru so mucattiin tun bakka sanitti deemtee namni akkasii sodaatu kan mootummaan waggaa 6 qofa adabee gadhiisee mana ajaa'ibaa achitti hayyamamee fi keessa jiraatee zanaafataa bitintin jedhee jiraatu kana isiin dhayxee gaafattee as baaftee kan miidiyaan tokkochi ittiin dhiyaatin sodaa ummataatiif jecha isiin itti dhiyaattee gochi ati goote sun akkam ture seenoftee jirta maaltu sitti dhagama jettee gaafachuun galatoomi waan namni sodaatee irra tare as nuu baafte jedhanii galateeffachuu barbaachisa malee duula isi godhuun hin barbaachisu hin dandamus gootus ammoo wanni jijjiirtu hin jirtu miidiyaan abbaa fedhe dhiyeessa namni kenna wanni beeku nama si faarsu qofa miidiyaarra dhiyeessi nama si miidhan hin dhiyeessini irraa fagaadhuudha akkasii miti nama si miidhe maaliif namiite jettee gaafattee dippilii keessa isaa qorattee dhugamatti namni sun garaadhaan na jibbamoo dhimma siyaasaaf poolitikaatiif waan sanarra dalage waan jedhu addaan beektaa jechaadha. Faayidaan achi keessan naa godhee fi kasaaraan achi keessa argadhe hoo maali jechuu addaan baratte jechaadha. Kanaaf maal gochuu barbaachisa? Interview gochuu barbaachisa. Interview gochuuf ammoo namnummaan arge interview nama godhu. Nama qaxalee ta'e, nama smartii ta'e, nama dubbiin galuuftu dhaqee nama san yaadatee dubbisa. Miidiyaawwan
abashaa gurguddaan haga ammaa namicha kana bira taargeetiin goone iyyadanne waan namni biraa iyyadatin isiin yaadattee dhaytee interview goote kanaaf duulli isii godhamu tokkollee hin jiru jechaadha. Galatoom Mubaarak bakka amma darbaa dubbattee eenyu namni biraa namoonni faallaa Mubaarak hin jirtan yookaan sirriin goone warri jettan qofti quuqama keessan akka amma Rashiidani waan ishiin jettellee Imasin illee amantee jirti waan namoota beektee rakkoo hawaasa sanii madaa saniif akkaataa itti na hubattan akka malee jettee ibsaa jirti. Kanaafuu warri akkasii yoo jiraattan yaada keessan kennadhaa. Eenyu amma Saaraadha moo Saaraa yaada qabdaa? Yaani yaada baay'een qabu garuu mucaan dubbateera.